Hin kabajuu. Hin kabajuun jedhe. Hin kabaju guyyaa keessan. Salphattoota harka dhiigaa akka farda gaarii harkisuu kan hin agarre bitaaf mirga. Hin kabaju. Cabdee guyyaa isin oolchineef lubbuu nagaa mancaaftanii, shamarree meeqa namsagaliin tokkittii ishee gudeeddanii, haadha hiyyeessa qooqa bultu godoo isheetti gubdanii, reeffa dhala ishee rakka teessuuf uleef xiyyaan dirqitanii, qeerroon guddatu abdii biyyaa rasaasa gubaa qallabdanii. Hin kabaju. Gaafa Dargii Dargiif loltu, ajaja gooftotii keessan guutuuf jecha. Bara Wayyaanees Wayyaaneef loltu, garaan ciiftanii akka raachaa. Bara kana soo nyaachaa jirtu, afaan bantanii akka naachaa. Hin kabaju. Raayyaan biyyaa silaa kabaja qaama bilisa lammiif dhaabbatu, lubbuu isaa qaalii sana kan saba isaaf aarsaa laatu, beelaaf dheebuu, qorraaf aduu hundumayyuu kan simatu, gaafa sana silaa sabnis rakkoo keessan kan hubatu. Isin garuu gantuu fattuudha, ayyallaallattoota, albaadhessoota garaan arbaa, kan dhiiga lammii bishaan gootan har'a kaleessa dhufaa darbaa, seera loltummaaf seera uumaa dagattanii kan hojjettan guyyuu daba. Harki keessan xurii qaba kan miiccamee yoomuu hin baane, yakki keessan araara hin qabu kan seenaa yoomuu hin daganne. Guyyaan keessan maal kabajna ree? Hin xumurruun balaaleffannee bineensummaan keessan himna dhaloota dhufuuf ragaa keenye. Muchaasuu kanneessaa dhaadachuun hin malee.